Wanni akka dassaamaan bada. Ar alla. Eeg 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 mee xiqqoo abbati yaa eegme. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fafayyuma nageenyi keessan badhaadhaa jirtu. Dhiyaadha isaan dhiyeessina. Maamaluul Beauty Saloon jedhan. Gar nu jirri beektu bakka nu jirru. Isilii 5 Street jala kan bisaa gabbuuta. Dhaatu keessatti gole jedhan arbum jir gorofa dheeraa kan jaal. Arba kan maan namaa tochi. Bakki kun bakki ijoollee teessa ijoollee teessan fula isan jirtan ifuyyuu itti agartee bareechisan. Ijoollee midhaasan meeqa bojjaatetti ka addasii midhaasan dassaa agartee dassaasa. Ka akka waan si bobotteessanii namni bobotteellee sirna qasuun hin A'aa arma wanni cutu dichitoo. Manikii waadhaan badhikii waadhaan qeenci kan cufsii midhaasanii miila yoo qaroo jasii dhiqan. Bisaanowwan sii dhiqan. Waan bisaan qabanaa dhaamochaan sii jeessan kan lakkisi. Bisaan qaba steamedhaan. Facial steam kun amma kafuula steam kun kafuula. Kanaaf misimaa jiram akka ciiftee agartee nafu misimaa akkana siyaasa naf kakke. Full body massage jedhan. Full body massage naf kan cufsi dhiiban agartee si yaasanii agartee ati ati wayaan naqatinu uffatin keeyatinu akkas si kakkaasa agartee si yaasanii ar hinna hojjedhan hore hin barreessani hinna si soorani si midhaasani akka waan nam reebanii kan akkas hin tottolchan akkan agartee akkan laanum tokko agartee ammallee barcuma kan agartee meeshaan ati irteettu barcuma akka waan ati agartee nyaata dhaabuu jirtu sagalee dhaabuu jirtu kan jikoon keessa suniiniti. Barcuma agartee dacha ata kan teet kaati simu tatte ka fudhattee wifi agartee wifi seentu akkuma inni asii jooraniitti wifi uma Alejandro fa laaltu ih Alejandro fa hayya diraaya hojjaate itti laal aginni jiru. Ih wanni cifarma dhiichi too mekootu duun waya aadaa gad deebis duun guyyaa aroosa intaltatti arsalmaan dhuftee naan intala aroosa baati hin midhaasani warri si guli yaa'oo bestelee dhiisedhani hin midhaasani hin bareechisani waya aadaa ta Oromoo ni jiru arma akkan taate kireeffatu. Ta aadaa Soomalii arma akkam michu taate kireeffatu. Waan namni waan lafa hin jirre tokko si kireessa tokko keessa bayi. Maamaluul Beauty Saloon fuula kophee hojjeedhan koon laalati. Namni arma intalti arma midhaasani sin arma baate. Bareedummaa sii badi fulumteettut taabotiyya. Ar badaa botiyya badi wanni akkana badi. Ar sin dabrin tuni. Maamaluul Beauty Saloon jedhan beekisilii jirraayya irsii deebiyaa ammallee. Wadin. Addaan wedhani kan dhadha looni badi matan midhaassa. Matan midhaassa irsii kaan hojja fasi dhukkub. Ittiin deebiin maamaloon buuti saluun ta qara dabartu malee saluun deemete nami sitti hin taphatin. Fulaan arma maamala saluun maamaluul buuti saluun jedhani arma kan kooti. Abbotiyya itti dabarme eegame xiqqoo na midhaasanii dhiroo. Wanni akka machii bata waan akka machiitu hin garre. Riga akka dasaa riga riga abbotiyya riga.